Akkam jirtu maatii Adeeroo Foreexii. Today our topic in Kenya candlestickii keessatti bullish and bearish candlesticks jennu keessa isaaniitti major kan ta'anii saqqabatanii jechuudha. Meejariin isaanii bulishii keessa kan jiru, bearish keessa kan jiru keessa isaaniitti taayippii isaanii saqqabatanii waliin argina jechuudha. Asirraa akka waan tokko na understand akka na gootanii kan hin barbaadu gara bulishiitti ordamoo gara bearishittis gaafa ta'u market jecha forex tradingii platformii keenya irratti ordamu chaartii iddootti ilaallutti trading view irratti gaafa ilaallu akkamitti chaartoonniin kun chaart paaterniin kuni bulishii jennee ordamoo bearishii jennee akkamitti dubbisuu dandeenya isa jedhu waliin argina jechuudha. Isa dubbisuudhaaf immoo bulishii and bearish isa jedhamu adda baasuun irra jiraata jedheera. Bullish jechuun sangaa isa fakkaatu kana akka argitanii isa kana jechuudha. Bearish dammoo jechuun panda isa akka panda isa jiru isa diimaa kana jechuudha. Yaa'u bullish jechuun akkuma wajjin walii haasofne gara baay'ee irratti isa jiru bullish jennee waamna. Gara seelii irratti isa jiru dammoo bearish jennee waamna jennee waliin haasofnee jirra jechuudha. Toopikii keenya isa darbee irratti jechuudha. Kanaaf iyyuu matsaafa kana bukii kana hundumti keessan dubbisaa jirtu jedheen yaada. Har'a wantoota tokko adda isiniin baasaa jechuudha. Yaa'u akkamitti dubbisuu ni dandeessu isa jedhu waliin adda baasaa ilaallaa jechuudha. Isin matsaafa kana bukii kana dubbisaa jirtu jedhee yaada. Kanaaf iyyuu because afaan Oromoofaatiinis translate godhee post isinii godheera. Kanaaf iyyuu asirra isa jiru kana hin dubbisu. Main point isa ta'e isinii asaan deemaa. Isin immoo waan isiniif hin galle hunda waan barbaadaniin boksiidhaan na gaafachuu ni dandeessu. Live irrattis na gaafachuu ni dandeessu. Anis isiniin deebisaa jechuudha. Viidiyoo kanarratti briefiidhaan isinii adda baasuu adda isiniin baasaa jechuudha. Na next live keenya irratti trading view irratti haamariisa kamii taayipoota asirratti jiran hunda isiniin gaafadha jechuudha. Har'a gara barumsa keenyatti gaafa gallu bullish candlestick pattern jechuun akkuma bartanii gara baay'ee irratti nu agarsiisu ordammoo saayiniinsaa ordammoo IOOnsaa fakkeenyi bulishiin sangaadha jechuudha. Kanarratti akka argitanii bulishii keessatti hammer, morning star, bullish engulfing and three white soldier kan jedhaman candlestickonni jiru jechuudha. Bulishii keessatti warri afuran kuni hammer, morning star, bullish engulfing and three white soldiers warra jedhan kana adda baasaa ilaaluu jalqabna jechuudha. Jalqaba irratti akka ilaallu hammer isa jedhamu kun hammer isa jedhamu candlestick jira jechuudha. Hammer candlestick jechuun marketiin kun akkas gara seelitti yoo dhufe akkuma asirraa argitanii diimaan kuni already kuni bearish ordamoo seeliidha. Yoo seel jechaan waamee bearish akka ta'e bara bearishistuun jedhee seel akka ta'e bara jechuudha. Kanaaf iyyuu gara bearishitti reediin kun gara bearishitti marketiin kun akkas gara bearishitti yoo dhufe as bukkee adda baasuu kan isinirra jiraatu stickiin kun jirti. Stickiin kun stickii candlestickiin kuni candlestickii bulishiidha. Isheen candlestickiin bulishiin kuni zoom isiniif hin godha. As bukkee akkuma argitanii haroo qabdi. Isheen kun jirti, roon kun jirti, roon kun jirti jechuudha.
like amma adda gootanii capture gootanii qabachuu gasan irra jiraatu photo kana like bookicharra screenshot godichaa qabadhaa enda save godha isa kana hamariidha isa kana akkas jedhaati adda baasaati photo kana qabu jechuudha ghost trading fi irratti deemaati ofiin shaakaluu ni dandeessu laala sakamtu hamarii isa jedhu na akkas akka argitanii biirishiin kun dhufee as bukkee bullish hojjetee haroo kana baasnaanii akkuma argitanis jechuudha wannaan amma asirratti baruu sinirra jiraatu shee kanaa fi like as bukkee dammoo long lower week or dammoo as bukkee lowest price of bullish dha isheen kun jechuudha as bukkee engadda akkaasofne jala saati gaafa ta'u lowest price jenna jechuudha kanaaf iyyuu isheen kun haroon kuni baay'ee like longidha argitanii long lower weekidha jechuudha longidha kanaaf long dhufee candlein kun isheen xiqqaa kana hojjetee like akkuma argitanii as bukkee detail to know or dammoo as bukkee humaayyuu like as bukkee jechuudha kiftatii yoo qabaannaan kiftatii qabaatee as bukkee bullishii hojjennaan jechuudha marketiin kun qaxxataa directionin isaa gara bullishitti dhufa jechuudha yaa'u adda baasuun kasin irra jiraatu shee as bukkeessa jirtu kana like long lower week trading view irratti deemtanii long lower week kan qabu candle tokko arginaanii እና kuma argitanii akka biirishitti dhufee long lower week sa qabu argitanii like dabu bullishi sa greeny kana yoo argitanii candlein kun maal jedhamee waamamaa jechuudha hammer jettanii waamtu jechuudha lammaffaa irratti akka argitanii morning star sa jedhamu candlestick argattu jechuudha bullish irratti inni lammaffaan morning star kana yaw akkuma beektanii selesni jedheera asirras jiru isin dubbisa adda isiniin baasaan deemaa jechuudha ijoolleen afaan oromoon beeknes ijoollee afaan ingiliffaa like understand gochuu warra dadhabdanitis wardamoo afaan oromoo isiniif dafee understand ijoollee gootani post isinii godheera kanaaf hundumti keessan dubbisuun keessan dirqama jechuudha morning star irratti akkuma argitan as bukkee like biirishiin dhufeera amma hunda kana like capture gochuu tun ta'ini main pointicha duwwaa adda baasuu sinirra jiraata jechuudha morning star irratti gaafa ta'u adda baasuun kan sinirra jiraatu candlein ishee xiqqaan kuni like akkas like harootti kana qabaattee candle hojjetee ishee akkasii ammas haroo qabaannaanii as bukkee dammoo akka argitanii bullish candlestick hojjennaan like candlein isheen xiqqaan kuni bearish ta'uu ishee ilaaltu kaza akka doji fakkaatti jechuudha doji jechuun ishee xinnaadha jedhee isinitti meera kilaasiisa engaddaa irratti kanaaf iyyuu ishee xiqqaa kana ilaaltanii miti harootti akkas qabaannaanii as bukkee bullish hojjennaan bullishichiin dammoo like lower price and the highest price irratti akkas close isa godhe jechuudha haroo qabaatee as bukkee dammoo bearish hojjetee akkas dhufnaan marketiin kun qaxxataawuma gara bullishitti dhufa jechuudha adda baastanii qabachuun kan sinirra jiraatu adda baasuun kan sinirra jiraatu jechuudha shee kanaas bukkeessa jirtu kuno shee kana akkas addas baasu sinirra jiraata jechuudha gara biirishitti yoo dhufees like sheen kun hojjennaan like stickittiin kuni reediin kun like reediin kun amma reediin kun jirti miti reediin kun green ta'uus dandeessi isinii galee yoo greenis yoo taate adda baasuun kan sinirra jiraatu morning star jechuudha fi amma coloriin red asirraa akka argitanii iddoo buqu tokko bukkeetti dammoo greeny ta'ee isinitti dhufuu danda'a marketichi fake breakout wanti jedhamu jira fake breakout jechuun like trading keessatti namni shamaddadee namni galu or dammoo namni waan tokko like sammuu isaatiin duwwaa qabatee namni galuuf namni barbaadu trading akkasti namni yaadu shawwaduudhaa fi candleichi akkas nutti dhufuu danda'a red or green ta'uu danda'a
Gaafa sana akkastuu ta'e rootii kana laalu sinirra akka doojii xiqqaa taate rootii laaltanii giriinii arginaan maarkettiin kun gara bulishitti dhufaa jechuudha. Okay. Waan siniin galle hunda inboxiidhaan gaafachuu ni dandeessu. Sadaffaa irratti akka argitanii bullish engulfing. Sadaffaa irraa akka argitanii bullish engulfing jennaa. Like bullish engulfing ደግሞ akkamitti adda baasuu dandeessu marketii irratti trading view irratti exampleidhaan ilaalla garuu hunda isaa jechuudha. Har'aaf bukicha akka isinii ibsuudhaa fi isinis arguu ni dandeessu jechuudha. Eega kana dhiibse booddee gara biirishitti akkas marketichi dhufee as bukkee akka argitanii bearish candlestick jirti. Like bearish candlestick kuni ammas like row kana baaste taanaanii sakandii irratti ደግሞ candleichi bullish taanaan candleichi bullish ta'eeyyuu like looriin isaa ishee kana jechuudha. Like okay looritiin isheen kun jirti banamuu ishee ilaaltu jechuudha. Akkas wal dhufuu ishee ilaaltanii taanaanii marketiin kun qaxxaa gara baayitti dhufaa jechuudha. Amma asirratti kaapchar gootanii isin qabachuu kan isinirra jiraatu like marketii ishee kanaa fi like isa kana bukkee akkasa jiru like bearish candlestick itti jirti. Bearish candlestick ittiin kas dhufee as bukkee bearish candlestick yoo jiraatte as bukkee ደግሞ bearish jiraannaanii marketiin kun qaxxaa'uma gara ol ba'aa jechuudha. Okay. Amma sadaffaa irratti ደግሞ kan ilaallu 3 white soldiers sajadu ilaalla jechuudha. Sadaffaa afuraffaa irratti jira 3 white soldiers jechuun like amma akka argitanii bearishitu dhufe like bearishin dhufe akkas marketiin kun down trendy yoo ta'e down trendy irratti eega ta'e booddee like marketiin kun like down trending kun dhufeera like as bukkee amma ishee kana gaafa argitan marketiin kun gara gaditti bu'uu danda'a jettanii yaaduu dandeessu. Garuu amma marketiin kun adda kan baastanii maaliini warra sadan kanaa waluma tokkichaan dhufnaan waluma tokkichaan bearishiin kun akkas dhufee warra sadan kanaa waluma tokkichaan dhufnaan afur miti sadii yoo ta'anii dhufanii as bukkee ደግሞ diimaan jechuudha. Like diimaa jechuun bearishiin yoo dhufee marketichiin qaxxataa bullish directionidha jechuudha. Gara bullish directionii marketicha ilaallaa jechuudha. Okay. Amma bullishii waa'ee bullishii afuraniyyuu haasofneerra garuu amma asirraa akka argine paaternii kana argitanii jennaa bartanii jechuun 100% marketicha irratti predict gochuu ni dandeessu jechuu miti. Because factors affecting forex trading akkan siniin jedhetti like marketii kana affect kan godhu wantoota baay'ee jira. Newsiin jira. News dhufnaanii like candle patterning kuni yoo ilaalleeyyuu jalqaba irratti marketichi jalqaba irratti jechuudha. Newsichi amma ba'utti patterniidhaan ilaaluun baay'ee nutti ulfaata. Because marketichi baay'ee high volatile dha. No PP 30 or PP 20 stop loss irratti yoo keenye marketichi stop loss keenyatti bu'ee nu baasa jechuudha. Marketii keessatti loosiidhaan nu baasa. Because patterniin kun hundumtuu 100% gara wiinitti nu fidu jechuu miti. Senegalee. Okay. Tanaafiyyuu salammataa irratti gaafa darbinu bearish candlestick patternidha. Bearish candlestick pattern keessattis wantoota 5tu keessa jira jechuudha. Hanging man, shooting star, bearing engulfing, evening star wantoota jedhaman jiru jechuudha. And bearish engulfing kan jedhamus keessa jira. 3 black crowns kan jedhamu shanaffaa irratti ደግሞ jira jechuudha. Kana waliin gaafa arginu hanging man
gaafa ta'u jechuudha. Amma sirriitti na dhaggeeffadhaa. Hanging maan gaafa ta'u like marketing kun uptrendidha. Ka argitanii kunoo bullish bearish tu ta'es like as bukkee laaworii isaa banamee isa jiru jechuudha. Like marketing kun uptrendi akka ta'e agarsiisa. Uptrendi gaafa ta'u uptrendi akkas gaafa nutti ta'u marketichi akkas nutti dhufa jennee yaaduu dandeenya. Garuu hanging maanii kana akkamitti adda baasuu dandeenya? Long laaworiin kun ka argitanii zoom isiniif hin godha. Like long laawor ishee kana haarootti kana long laaworiin kun banamtee jechuudha. Long laaworiin kun banamtee baay'ee long taate jechuudha. Hanging maanii irratti gara prediction bearish ta'uusaa baruudhaaf na xiqqaa kaandiliin kun banamtee jechuudha. Xiqqaa kaandiliin kun banamtee akkuma argitanii bearish lama banamnaani marketing kun qaxxata down ta'a. Like akkas gaafa ta'u hanging maanii irratti marketichi baay'ee volatile ta'ee jechuudha. Qaxxataawuma gara seelitti deema jechuudha. Okay, potential direction isaa qaxxataawuma gara seelitti deema jechuudha. Okay, bearish irratti ka arginu lammaffaa irratti inni jiru shooting staridha. Okay, shooting star irratti jechuudha. Amma akkuma argitanii ammas marketichi gara uptrend irratti ilaalaa jirra. Because asirraa akka argitanii bullish tu baay'ata. Bullish baay'inaan uptrendidha. Garuu akkamitti gara seelitti dhufa jennee ilaalla. Akka argitanii ammas inni kun asirratti dammoo long upper wick haroottiin kuni sticking kuni like longidha. All irra jirti, upper irra jirti. As bukkee dammoo kaandiliin jirti jechuudha. Kaandiliin xiqqaan jirti. Akkuma argitan dammoo lower wiki ammas bukkee baay'ee capture gochuu kan isin irra jiraatu lower wiki xinnoo kaandiliin xiqqaan tokko kan ilaalamtu jirti. Yaw trading view irratti zoom gochaa ilaaluu dandeessu. Wanta akkasii akka hin shawwadamne ishee like little lower bearish dhufnaan sadis ta'uu danda'a. Yoo dhufee qaxxataa marketichi gara seelitti ilaallaa jechuudha. Okay, adda baasuu kan isin irra jiraatu shee stickii kanaa fi shee stickii ishee xiqqaa kana arginaan innaa like kan seelii kan bearishi kaandiloota lama or sadis haa ta'u yoo banamnaan qaxxataa marketichi gara seelitti ilaallaa jechuudha. Okay, inni sadaffaa bearish irratti kan arginu bearish engulfingidha. Ammas bearish engulfing kuni like uptrend irratti yoo jiraate marketing kun uptrend irratti yoo jiraate bearish engulfing irratti gaafa ta'u akkuma asirraa akka argitanii bearish candle opens at or above the previous candles close jedha. Okay, bearish ichini jechuudha. Bearish ichin irratti like all irratti upper irratti long stickichi or dammoo long upper wiki yoo banate jala irratti dammoo long lower wiki yoo banate yoo stickii kana banannaan stickii lamman kana banannaan as bukkee garuu bullish jiraachuu irra jira jechuudha. Akkuma argitan matsaafichi sarkilii akka godhe warra lamaan kana jiraatanii bearishichi stickii upper irrattis lower irrattis qabannaan marketing kun qaxxataa gara down irratti candlestick irratti evening star sajaajila kana ammas akkamitti
adda baasna. Amma marketing kun ammas uptrend irratti ilaalla jechuudha. Uptrend irratti marketing kun yoo jiraate akka argitanii stikittiin kun starii stikittiin kun bulishidha. Garuu like all irratti long weekii qabdi or ደግሞ haroo qabdi like ishee kan akkas as bukkee ደግሞ akka argitanii strong finish into first candle body or ደግሞ candle dheeraa bearish qaba jechuudha. as bukkee ደግሞ like laawrii isaa banameera stikii qaba. akkas gaafa nutti ta'u marketing taa'uma gara daawunitti dhufa. jalqaba ግን ilaaluun kan sinirra jiraatu sakamii asii kaastanii like marketicha evening star'idha. gara seeliitti nutti agarsiisa jechuun ishee kana adda baasuu sinirra jiraata. eega ishee adda baastan booddee as bukkee amma greenii maaliif jiraate yoo greeniin isheen xiqqaan kun akkas yoo baate jechuudha. kaandilii guddaa yoo utariyyuu akka fake breakout ilaaluu sinirra. fake breakout jechuun marketing kun yaw like isinii akka shawwaduudhaaf deemuudhaaf clarify gootanii akka hin darbineedhaaf because trading jechuun psychologyidha. psychology keessan asirra eeguu sinirra jiraata. akkas yoo dhufteeyyuu marketichi gara daawun ammas deebi'ee dhufa jechuudha. wanti guddaan or wanti as bukkee wanti namarratti wanta cimu wanti ta'u hin jiru. yaw ammas irra deddeebitanii dubbisuu enda try gochuudha jechuudha hundasaa. okay ammas ደግሞ shanaffaarratti kan arginu 3 black crows sajadu jechuudha waliin argina. innis amma maal adda baasuu sinirra jiraata. as bukkee sarkilii akka godhame like 3 bearish stickota laaluu sinirra jiraata. as bukkee marketing kun uptrendidha. garuu like xinnaa bearish hojjete ammas ደግሞ giddu galeessa bearish hojjete long bearish hojjennaani as bukkee jechuudha. akka argitanii bullish iyyuu hojjete bullishiin kun akka fake breakoutidha. fakeidha because psychology keessanii like psychology keessan as bukkee eegdanii because marketing kun amma all YouTube baate gara qaxxitaa direction ichi gara bearish itti agarsiisa. because marketing kun akka argitanii warra sadan kuni high volatile akka ta'e marketichi qaxxitaawuma seelariin akka baay'atu candle kan nutti agarsiisu jechuudha. yaw matsaafa kana akka dubbistanii na yaada. hundumti keessan matsaafa kana dubbisa. inda ደግሞ gaaffii barbaadan hunda inboxiidhaan gaafachuu ni dandeessu. video kana booddee ammas next video jira. video kana argitanii waan siniin galleef inboxiidhaan gaafachuu ni dandeessu. galatooma.